Yooyyaa kam jirti dhaggeeffattootaaf daawwattoota hin kabajamo har'atti biyyoolees oromiyaa irra gabaas tarkaanfii gootichi waraan bilisummaa oromoo caamsa 10,2024 dhiyeessu gabaas tarkaanfii waliin anguyyoo jaarsoo irreef gaachanni uummata oromoo boon tarkaanfii laalessa waraan faashistii BP irra fudhatu jabeessee tufee jira jajjabee wallit biiftuu waraanni bilisummaa oromoo zoonii lixaa godin qeella mallaggaana saayyoo gandeeshoo keessa kalees caamsa 9,2024 tarkaanfii laalessa waraan faashistii BP irra ganan bari barraaqaan sa'aatii 12:03 fudhate injifannoo boon sagalmeessee jira tarkaanfii jabalaf magaal dambidoolloo dhiyoo taasisan irra fudhate diin baraarsuu waraan koloonel abiy ahmed 8 ajjeese jamadeessuun gandichees oliif gadanii mumbaram tarkaanfii woboon angiree murteeffannaa sabichaa fudhate jabaate tuf oraa bulaa deebana injifannoon uummata oromoo. Godina lixaa argee keessatti sarbaminsi mirga namoomaa waraana maafiyaa piipiin raawwachaa jiraachuun himame. Jaala caaluu roobaa waan qindeeffate qabamu. Afaaniin nagaa labsaa qabatamaan uummata oromoo ajjeessaa kan jiru bilisee kennaan godina lixaa harargeetti waraana isaa bobbaasuun uummata dararuu itti fufee jira. Yeroo adda addaatti godina kana keessatti dhiibbaa mirga namoomaa garmalee kan raawwatamu yommuu ta'u yeroo ammaa kana waraanni murna gabroonfataa piipii dargaggoota godina sanaa humnaan qabanii gara waraanaatti guuraa kan jiranii fi haala qabeenya maatii irratti hundaa'uun dargaggoota guuraa jiraachuun ibsameera. Dantaa fi faayidaa dhuunfaa malee socho'uu kan hin dandeenye waraanni maafiyaa piipii dargaggoota godina lixaa harargee aanaa doobbaati. Kanneen maatiin isaanii qabeenya hin qabne humnaan qabanii waraana geessuuf oggaa jiran kanneen maatiin isaanii qabeenya qaban irraa qarshii hedduu fudhachuun gadhiisaa jiru. Akka kanaanis kanneen maatiin isaanii harka qalleeyyii ta'an dirqabaan qabamanii gara waraanaatti ergaa jiraachuutti muufachuu isaanii jiraattonni ONM itti himan. Dabalataanis aanuma doobbaatti taa'uun barkuma 2023 faa tolaan hawaasaaf raabsamee ture. Murni gabroonfataa piipii ammoo bara sana liqa fudhattan kaffalaa jechuun hawaasa dararaa jiru. Uummata waan kaffaluu dhabe kanas hidhaa jiraachuun hawaasni aanaa kanaas waan godhu dhabee rakkataa jiraachuu isaanii ONM jiraattota irraa adda baafateera. Abiy Ahmedis qonnaan bultoonni gibira ga'aa akka keeniyaatti kaffalan malee nageenya eeguuf hin dandeenyu jechuun isaanii yaadatama. Godina iluu abbaa booraa aanaa daarimuu keessa waraana faashistii BP'n jiraattonni dhabamsiifamuun itti fufee jiram. Jaalkennaa sabaa waan qindeeffate qabam. Akkuma kanaan dura aanichatti qeerroo ajjeesanii dhoksaa turan waraanni gabroonfataan piipii nama maqaan isaa Muraad Wandimmuu jedhamu aanaa daarimuu ganda gungummii irraa abbaa isaa waliin amajjii 1,2024 qabanii hidhan jedhu jiraatonni. Muraad dargaggeessa umuriin isaa 16 ta'e miseensa wobooti jechuun waraana murna abbaa irreetiin qabamee waajjira poolisii aanichaatti ji'a 3 hidhamaa turuun himama. Ola deeman kunis abbaa isaa waliin hidhamaa kan turee fi yeroo ammaa ammoo abbaa isaa gadi dhiisuun isa hanga ammaa bakki isaan geessan kan hin beekamin ta'uu jiraattonni ONM'f dhaaman. Rakkoon siyaasaa Oromiyaa keessatti ta'aa jiru kun hammaachuun namoota umuriin isaanii gaafatama siyaasaaf hin eeyyamne maqaa dharaan sirna badii piipii biratti yakkamanii kanneen ajjeefamaa fi dhabamsiifamaa jiran danuu akka ta'e maddeen ONM itti himaniiru. Godina Jimmaatti kaadiroonni maafiyaa piipii fi waraanni sirnichaa wal ta'uun hawaasa hidhaan dararaa jiraachuun himame. Jaaliraan gameessaa guutuu gabaasa kana akka taanutti isiniif dhiyeessitim. Afaaniin Oromiyaa yoo nagaa hin qabaanne impaayera irratti nagaa ta'uu hin dandeessu jecha Abiy Ahmed keessoon ammoo nagaa uummatichaa booressuun uummata fixaa kan jiru sirni cubbuu kun namoota hedduu sidhanii hiraarsuu itti fufuun godina Jimmaa keessaa nama maqaan isaa Mahaadii Abbaa Jabbal jedhamu badii tokko malee aanaa qarsaa ganda gunjuu bakka addaa baddeessaa jedhamu irraa bitoota 6,2024 qabuun waajjira poolisii aanaa qarsaatti hidhanii jiraachuun himame. Mahaadii Abbaa Jabbal qofaatti hidhamee waan jiruufis hidhamtoota kaan waliin walin argu yoo maatii nyaataaf uffata geesseef as hin jiru loltuu ta'e jechuun nyaataaf huccuu maatii deebisuun erga ji'a lamaatiin manneen hidhaa keessatti raarsaa jirus jedhan. Akka jiraattonni jedhanitti yakka hojjetee osoo hin taane sababa oromummaa isaaf qofaaf dararamaa jiraachuu himuun harki isaa cancala sibiilaan hidhamee jiraachuu namoonni ijaan argan ONM itti himaniiru. Dabalataanis namoonni hedduun akka godina Jimmaatti hariiroo waraana bilisummaa oromoo waliin qabdu jedhamuun baatiilee dheeraaf manneen hidhaa keessatti hidhaa fi doorsisni irra ga'aa jiraachuu himaniiru. Godina Walloo aanaa Jiillee Dhumuuggaatti hidhattoonni Finxaalee Yamaaraa namoota 2 yoo madeessan magaalaa Baatee keessatti ammoo hidhattoonni murna biltiginnaa ogeessota fayyaa buufata fayyaa magaalichaa keessa hojjetan irratti miidhaa raawwatan. Jaalboora Addunyaa dabalata qabam. Lola daangaa babal'ifannaa fi uummaticha dhabamsiisuu jedhuun duula jabaa uummata Oromoo kaaba Oromiyaa godina Walloo irratti waggootaaf raawwachaa jiraniin
lubbuun namaa fi miidhaan qabeenya uummatichaa irra qaqqabe daangaa in qabu. Akkuma kanaanis kaaba Oromiyaa godina Walloo Aanaa Jiillee Dhummuggaa bakka addaa Xuquree jedhamutti gaafa caamsaa 6/2024 lola hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa Faannoo ofiin jedhan namoota loon tiksaa jiran irratti bananiin namoonni lama kan maqaan isaanii Sa'iid Indiris Gaashee fi Sa'iid Aliyyi jedhaman madaa'u isaanii maddeen keenya ibsan. Murni maqaa Oromoo jedhuu fi dhiiga ilmaan Oromoon daldalu bilxiginnaan gaafa caamsaa 6/2024 guyyuma hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa Faannoon kun dhukaasa namoota nagaa kanneen irratti banuun madeessan kana aanota godina Walloo hundaa keessaa osoo hin dhiisin waltajjii kan teessan yoo ta'u waltajjii kanarratti osoo ilmaan Oromoo kun madaa'anii yaala tokkollee hin argatin uummata Amaaraa in lolina nagaa isinii buufnee tokkummaa keenya jabeeffachuun waboo akkasumas jaallattoota qabsoo bilisummaa Oromoo hunda balleessuu qabna jedhanii jaarsolii biyyaa fi maqaa abbootii gadaa jedhuun lukkeelee ofiif keewwatan hawaasa dura buusuun dirqin fudhachiisaa akka turan namoonni waltajjii sana irratti argaman yaada isaanii nuuf qoodaniiru. Murni bilxiginnaa ilmaan Oromoo barnootaa fi ogummaa adda addaa qabaachuun hawaasa isaanii tajaajilan gochaa isaan hin hojjennee fi keessa hin beekne maqaa sobaa itti maxxansuun miidhaa qaamaa fi qalbii irraan ga'aa jiru. Kaabuma Oromiyaa godina Walloo Aanaa Baatee magaalaa Baatee keessatti dhukkubni koleeraa hawaasa naannichaa guutummaatti bu'ee miidhaa hanga lubbuutti qaqqabsiisaa waan jiruuf namoota hospitaala magaalaa Baatee ganda malkaa Luugoo buufata fayyaa facaa keessaa hojjetan osoo isaan hawaasa isaanii tajaajilaa jiranii hidhattoonni sirnichaa kun ol itti seenuun waboof qoricha laattuu fi dhoksaan yaalaa jirtu ittiin jechuun ogeessota kanneen irraan miidhaa jabaa geessisuu isaanii ragaa qabatamaa jiraattota irraa arganneen beekuun danda'ameera. Namootni hidhattoota faashistii Abiyyi Ahmadiin miidhaan irra ga'e kan ammaaf maqaa arganne Abdurrahmaanii fi Xiinteenesh kanneen jedhaman ta'uu fi hedduun miidhamanii yeroo ammaa yaalamaa akka jiran maddeen keenya dabaluun dubbataniiru. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Nifaasil Kilaaftoo aanaa 11 keessatti waraanni piipii dargaggeessa tokko ajjeesani. Dabalata isaaf jaalmooyi saba. Ilmaan Oromoo daangaa hanga daangaattii fi handhuura Oromiyaa Finfinnee keessatti qe'ee isaanii irratti orma ta'uun guyyaa guyyaan badii tokko malee kabaja isaanii malu dhabuun hanga bineensaayyuu hanqatanii doorsifamaa, saamamaa, hidhamaa, qe'ee isaa irraa buqqifamaa, mana isaa irratti gubataa, tuffatamaa akkasumas ajjeefamaa impaayireetti keessatti hacuucamaa fi cunqurfamaa jiraataa jira. Gareen gara jabinaan Oromoo fixaa jiru kun magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Nifaasil Kilaaftoo aanaa 11 keessatti humni sirna bilxiginnaa naamusa hin qabne poolisiin federaalaa gaafa eebila 25/2024 jiraataa magaalichaa kan ta'e dargaggeessa Falmataa Baadiyaa Galataa yookaan Zalaalem kan jedhamu guyyaa keessaa sa'a 10 irratti Haanna Maariyaam yookaan Tulluu Ejersaa bakka addaa Maangoo jedhamuun beekamutti osoo inni karra isaa fuuldura bo'oo lolaa qotaa jiru meeshaa isinaapperii itti dhukaasuun rukutanii du'eera jedhanii gatanii akka deeman namoonni ijaan argan himaniiru. Dargaggoon kun hawaasa naannoo sana jiraniin kaafamee 7/2 mana yaalaa hospitaala walii galaa Zawdituutti yaalamaa turuun kaleessa caamsaa 9/2024 lubbuun isaa darbuun beekameera. Akka maddeen keenya magaalaa Finfinnee irraa nu ga'e qaqqabsiisanitti yeroo gabaanni kun qindaa'etti reeffi isaa qorannoof hospitaala riferaalaa Phaawulos keessatti kan argamu yoo ta'u maatii fi ilmaan Oromoo magaalaa Finfinnee bakka ajjechaan kun itti raawwatametti argaman gaddi guddaan itti dhaga'amuu nuuf himan. Yeroo ammaa kana kutaalee Oromiyaa cufaa fi giddugala impaayireettiitti naannoo Finfinneetti akkasumas Finfinnee keessatti ilmaan Oromoo kanaan duraa olitti akka bineensaatti adamsamanii balleessaa fi yakka tokko malee guyyaa saafaa rasaasa loltuu sirna nama nyaataa piippiin akka baalaa harca'uun oduu guyyaa guyyaa ta'eera. Gara oduu keenyaa biyya alaa arganitti yeroo dabarru lola Israa'el Gaazaa irratti gaggeessituun gargaarsi guutummaatti waan citeef hammaataa dhufuun barame. Bal'ina gabaasichaa jaalni moonaa fayyisaa akka taanutti isiniif dhiyeessam. Loltoonni Hamaas loltoonni Israa'eliif taankiin magaalaa garmalee namaan guutamte kana gadi fageenyan eeboon rookkeettii fi mortira dhukaasaa fi meeshaa dho'aa dhoosuu isaaniitti lola cimaa lafa irratti geggeeffamaa jira. Lammiileen falaasxiinotaa 1,800 tilmaamaman raafa irraa buqqa'aniiru. Weerarri lafaa Israa'el dabalaa dhufuu isaatiin 1,000 kanneen lakkaa'aman ammoo ba'uuf yaalaa jiru.
Waraanni Israa'el qaxxaamura daangaraa fafudhachuu isaaniitiin guyyoota sadan darbaniif gargaarsi gara Gaazaatti seenuu cufame. Hongeen babal'achaa waan jiruuf hojiin namummaa guutumatti laamsheera jedha UN. Pirezidaantiin Ameerikaa Joe Biden aleella guutuu magaalittii irratti raawwatamuuf meeshaa waraanaa akka hin dhiyeessine erga dubbatanii booda. Waraanni Israa'el weerara lafa raaba irratti raawwachuuf meeshaa waraanaa isa barbaachisu hunda qaba jedheera. Haleella Israa'el onkololeessa torba irraa eegalee Gaazaa irratti raawwatteen yoo xiqqaate namoonni 134,904 yoo du'an 78,514 ammoo madaaniiru. Lakkoofsi namoota haleella ammaas onkololeessa torba raawwatteen Israa'el keessatti du'anii 1,139 yoo ta'u namoonni 10 lakkaa'aman ammallee booji'amanii jiru. Erga pirezidaantiin Ameerikaa Joe Biden dhiyeessin meeshaa waraanaa dhorkamuu akka danda'u akeekkachiisanii booda Netaaniyaahuun Israa'el cirracha quba keenyan loluuf qophiidha jechuun ibsaniiru. Ministeerri dhimma alaa Antoonii Biliinken Israa'el yeroo waraana Gaazaa irratti geggeessite seera addunyaan cabsine jechuun har'a koongireesiif gabaasanii dhiyeessu jedhame eegama jechuun Aksiyoos gabaaseera. Yaa'in waliigalaa mootummoota gamtoomanii har'a murtee falaasin mirga aaraa kennuu irratti sagalee kan kennu yoo ta'u manni maree nageenya mootummoota gamtoomanii gaaffii falaasin miseensummaa guutuu argachuuf dhiyeessite haala gaariin akka ilaalu gaafatee jira. Ammaas jiilli isaa marii dhukaasa dhaabuu Gaazaa Kaayirootti geggeeffame irratti hirmaatee gara Kaataritti akka imalu ibsuun hubbaan amma guutumatti harka Israa'el keessa jira jechuun Aljaziiraan gabaase.